Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. Takbiirtaan sheekhaatti xiqqaatti hin hankaafne sheekni takbiirtaan teessan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbiir! Takbiir! Isaa wajjiin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أيها المستمعون الكرام أولا أحييكم بتحية الإسلام تحية أهل الجنة في الجنة ألا ويا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله obboleeyyan Islaamaa kan ganda Hamdoo jirtan, araddaa Ibsaadhaa guutumaa guututtuu baga Rabbiin gammachuu diin Islaam gad dhaabu tanaan isaniin ga'e. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Yaaboo, gammachuun Rabbiif galata galchaadha hammanaa miti. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Mee ammaas, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Baga Rabbiin waan taayitaa itti hin qabne tan takkaa abbootii teenya keessattis nu durattis ganda kana keessatti hin arkatin Rabbiin isanii kan carraa bakka tana sheekootii ulamaa gurguddoo isanii fidee akkasin nama diin arma gadhaabuun tun waan milkii guddoo takka. Milkii namni amma fadhe yoo nasiibni Rabbii irra geeyse malee arkatan takkaa miti. Tanaaf carraa Rabbii isan tolchee jira. Obboleeyyan Islaamaa kan ganda Hamdoo, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa diin kana gadhaabuurra waan jaalatu hin qabu. Waradiitu lakumal islaama diinaa ifi jaalateeti diin kana isanii jaaladha nun jedhe. Arda isan waan xiqqootti hin jirtan, waan gurguddoo Rabbi bira jaalatamtuudha tana jirtan. Nama diin kana ol qabe akka gaafa duree diin kun itti dhufe yoo seenaa isaa yaadattan, nama meeqaatu qabeenya itti baasee, lubbuu isaanii itti dhabee akka jabatti as baase jechuudha. Oduma akkasitti deemuu deemuuti armaas ga'e. Nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam, bada al-islaamu ghariiban, diin kun dura isaa keessummaa dhufe jedha. Isaa keessummaa dhufe. Adha isan gandi kun diin kana keessummaa irraa baaftan jechuudha. Hoggu kaan diin kun isan biratti ka ganaadha, diin kun hoggaanii fi bal'ate manayyuu keessaa qara'ama. Manayyuu keessaa ifni ba. Adha ifaan isan keessa dhaabbate, warra ifaan zalaalam irraan dhaabne Rabbi sanaa godhu. Aboo, diinni jaalattaniimi Rabbiin isin jaalate, Rabbi sanaa jaalatu. Sheekh Muusaa su'aalaa sababa isaatiin akkan arganne Rabbi umrii nu haa dheeressu. Mee amiin jiif. Rabbi umrii nu haa dheeressu. Akkanumatti ilmaan isaa bakkayyuu keessa faca'anii jiran. Har'a amma isanitti haaree malee bakka biraatis akkanuma qubachaa jiran jechuudha addunyaa Itoophiyaa tana keessa guutuu. Namni isarra ba'ee hin qubatin hin jiru jechuudha. Adda akka carraati Rabbiin nama isa jalatti aliif irraa eegalee ilaa kunoo bakka guddoo ga'u Rabbii isanii kan namuu naa fudhata jedhee namni dhibbi tokko harka ol qabee eeggachuu jiru Rabbiin isanii kan jechuudha. Mee alhamdulillah rabbil aalamiin jaa. Tanaaf duuba diin gadhaabuu tana Rabbiin wanni gadhaabaniin. Qabeenyaa fi waa hundaan gad dhaabna. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa inna Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi'anna lahumul janna jedhe. Hoggaanii fi Jannata uume. Jannata bal'inni isaa arduha samaawaati wal ard. Jannata dachii tanarraa fi samii tanarraa bal'aadha. Suni Rabbiin uume. Namuma diin kaddamuufi uume jechuudha. Eenyuuf kanna? Mu'mintoota diin kaddamuuf kanna jechuudha. Mu'mintoota diin kana gad dhaabuuf kanna jechuudha. Wanni gad dhaabaniin qabeenya kanaan diin kana gad dhaaban. Akkanuma gad dhaabbachuu hin danda'u. Wanni horaniif, wanni Rabbiin qabeenya si kennuuf diin kana akka gad dhaaban. Wanni Rabbiin sirraa jaalatuun qabeenya kan kee diin kana gad dhaabnaaniin ati ol taate jechuudha. Guyyaa tokko gadda biyya teenya keessatti Yoo Rabbi anaa maallaqa akkana diini jecha guuru jiru. Suni gurbaan tokko dibicha tokko qaba akkanaan jee. An silaa qarshuma 500n itti muree irraa fuudhaaf hin deema. Dibicha kanaan sirraa ka'e jee. Haadha manaa gayyaame. Yuusuf Ahmad jedhaniini. Mee haadha manaa gabba'i jeen. An dibicha kanaan irraa ka'e jeen. Bagarraa kaate jetteen. Aboo dibicha sin akka jeen yoo dibicha kana jecha haaskaan kiyya agabe ardhumaahun Rabbi kana laala dibicha ari'adhaa jee. Allahu Akbar. Akkasitti sa'aa tokko qaba. Sa'aanii amatuu dibichumadha. Amatuu dibichumadha. Eeg amatuu oduma dibicha dhaluuti mooraan sun guutame. Illee horii kana yoo sii kannee waan sirraa gayyaasu si irraa qabe huguma takka samii seena. Abo akkas Rabbi isan haa godhu. Hin feetanii akkas ta'u? Abo Rabbi isan haa godhu. Warra if booda ba'ee Rabbiin if booda ba'eef Rabbi isan haa godhu. Abo Rabbi isan haa milkeessu. Milkiin duraa tanuma laal. Sheekha qubsiifachuu tana gartanii? Milkiin duraa aliif jettanii hamma kaanis Rabbi isanii itti haa guutu. Isan waa xiquma qabattanii guddoo Rabbiin isanii boodaan jira jechuudha. Guddoo gurguddoo kaatan isan qiyaasa siin beeyne. Aboo riskii teessan dura manuma eeydaniimi adha diinii isan keessa dhufe hamma ijaan hin argarre irra guddatan isanii kan. Allahu Akbar. Aboo Rabbi gadi isanii haa godhu. Aboo nama diin kana fiixaa baasu Rabbi isan haa godhu. Ganaa darasaan bakkayyuu irraa mana keessa gara mana mana seentee kan lama kaayyatu kan sadii kaayyatu Rabbi isan haa godhu. Ganaa darasaan bakkayyuu guuttee guuttee ka du'uus ka jiruus isanii geggeessiti warra akkasitti darasaas qubsifatu Rabbi isan haa godhu. Nama gartee bakkayyuu qubatu Rabbi isan haa godhu. Adha ilmaan keessa ilma adha diin qubsiiftanii ilmaan keessanis kan akkana qubatu Rabbi isan haa godhu. Akkasitti kan ilmaan keeysaniis akkasittiin barsiifatu Rabbi isan haa godhu. Akkasitti obboleeyyan Islaamaa sheekootii gurguddoo suniin nu booda jira. Tan gartee ilmiin isaanii akka ajaa'ibaatti immoo. Nuti laale gana numan asiyyinaaf ol kaane ani asuma irrattiin isinirraa dhaabbadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Eeyyen! Allahu Akbar. Sheekhaatti. Allahu Akbar. إشراق.